Sii godhu jira. Kana harkaa baafate ani silaa ilkeen isa nyaadha rayi. Baala kee qaanfadhu akkamitti waan akkanaa tabaatee ramadaanatti waan akkanaa isaanii ana abbaan kiyya nama beekamaa nama kabajaa qabu ganda kana keessa. Yaa warra hin qabne uummata ollaa olla jennee ollaa akkanaa bira galle. Hay intalatti takalee dhalattee harka isaa. Amma maali? Amma bahee maali? Wayii silaa si shukkuma ani. Deemnee nama deebinaa maali? Sheerticha tokko intala takka qofa qaba. Sanuma ijoolleen gandaa yeroo hunda dararti. Kanaafuu bakka waliin gahan. Viidiyoo kana hanga xumuraa waliin haa laallu isiniin jedha. Ate? Salaadhee baabaa. Egaa taraawiis dhiyaatte tamam. Maal jirtaa ta'u? Qo'iin qaraajeetu. Akkami qaraatiino? Bareeddudha qaraatiin. Hayyee. Qo'i ijoolleen karaarra si dararti? Laanuun nan dararu. Inshaallah jabaadhuuf eegi. Intala sheekaati. Kabajaan birillee dheettu Oromoon. Kanaafuu anas kabajaatii eeydi ummatiis kabajaasii eeyde mataa keetillee kabajaa kee eeyde tamam. Barnoonni hoositti ulfaata immoo? Laanatti na faana. Hayyee. Akkas taanaan jabaadhu qaraatii teeti jabaadhu. Namaa wajjin waan hin taane hunda hin seenin. Geelonni zamanaas nama balleessa. Warri afaan habarciqaa dibatee fuula kana ibdi diimeessu sun akkuma badduu nama oofanii intalatti hayyee. Hayyee hayyee jalan deemu anuu. Intala xiqqoodhaati kabajaa ta'e eeggadhu. Soomanaan soomana soomana jirtaa mifi? Soomanatti hin jiru. Alhamdulillah alhamdulillah rabbi galanni isaa haa ga'u. Ibaadaa rabbiitiis akkasuma naa jabeessi. Egaa magriba salaatu ishaayii salaati taraawiis salaati asitti. Kuna hojii dheedha maskiida. Asuma salaannoon maa hojii. Bilqiis Bilqiis kootu kaame. Kookataa haadha farduusaa. Orma lafa isaan anis. Maal godhu jirta? Quraanuma namfisu jira. Waa akkas ilaali. Quraanas qaraa. Tamaam intala teessi irra jabeessi. Irra babahiif bakka isii itti ulfaate irra babahiif. Biyyarraan baafe. Quraanni fardiidha. Quraanni hoo qaraana keessaafuu baatii ramadaanaa tana keessatti faayidaan isii guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachaa namaa kan ajiri. Baabaa bar nuti qara'u jirra. Quraanaas qaraana salaataas ni salaannaa bar. Qaraatu jira qara'u jirra. Asumaanis na qaraasisa. Kana beeku. Maashaallah ta du'aayiiti du'aayin dhalattee miti. Maashaallah quraanni takka wanni isii dhibaatu nama hin jirtu. Bikka wallaaltee na gaafadhu gizee hin jeen wanni takka bichumaan tuqaaf isiin hunda rabbi ni laaffisee fi ni qaraatu. Irratti haa jabeessu. Maashaallah. Laal akkasi kan hin barbaadu maaliif yaa anamma ganda kana keessatti na beeyta. Haadha farduusaa wanni isaan naan jedhan wanni isaan humna aalimaa jedhanii mana kiyya kana kabajan. Kabajaa mana keenya kabajaa teessan kabajaatii eeguu qabdan. Beerree hogguu si bira dhufees qara'aa jiin quraana. Tagarsiisaa feetu garsiisi. Tabarsiisuu feetu barsiisi. San hundi si gubbaarra. Anamma masgiida hogguun dhaqee salaata taraawii irraa baane booda niin qaraasa. Namoota wal qabeetiin qaraasa. Maaliif ajiriidhaas nuuf qaba khayriidhaas. Alhamdulillah. Rabbi galanni isaa gahu barakaa kanamaa kan nu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Meeqii mudawwara sanii fi wanni sannaa kan meeqii haadha farduusa. Fardoosa kan fadhu salaata deemtaa hangana itti naan kaasin. Arra guyyaa dadhabaatiin oolee aftara keessanii fi hafi jira naaf hin toltite. Suba tokkichaa kana akkuma meeqanutti. Booluma kaatee mudawwaraa fi imaamata kiyya naaf fidumaa fi dilli wanni kun qaraamaa yaa. Eella baabaa ummaan cinqiniiti ummaan dadhabdee naatuuf sii fidaati. Intala du'aayii qabdu bar maashaallah rabbi si qajeelchi haadha tiyya meedi. Abbaan kee akka silaa gabbee fudhatu kun asii wanti jaamee deemu. Laatillee firaanis dadhabdee Ijaarsaarra irra kaay duraanuu yaani ijaarsaarra irra kaay waan himatu haadha tiyya. Anaami baabaa. Intala ta'e fidime. Laaki baaba halas. Waa takka hin fadhu. Mee tasbiin ta'e ta'u. Misgiidaan dhaqa tasbii. Tasbii achi keessi kana san keessa na fi. Intalaas kuma qaban. Ayyee hayyee. Waas qara'aa wajji. Ayyee hayyee abbaa fardoosaa. Ummaa baabaa maa arsitee yoo dadhabdee Yaa ta'e booniin fidiif naan dadhabee hin bari gattu. yaa ummaa kee oguu naan jeessan. Seergu sati sanuma hojii dadhabdee sanuma. Laa laa an akka fedhallee yoo Hin ta'e dadhabe haa abbaa jee fi yaati summaati yaami anumaatu sinirra ijoolleedha. Gisee baabaan akkas hin jee haa intala tiyya narraa fidiif naan jee Anis ganaa bar illee ummee ayyee. tiyya sanii fi walumaan dadhabnee jeetumaan illee masgiida deemaan hanga sanaa fudhatu Rakkoon jeetu. qabu rakkoon qabu. Akkas jeete haadha tiyya teessumaa. Naarsin ganaa baabaa hayaa jechiin soomanaati. Naarsu haadha tiyya naarsu. Kanaa jee naarsu. Naarsu sirraa abbaa. Dhalaan silaa obbo jaalatti. Haadha waan feetu. Amma abbuma Ammaa keetiin siis waan kaatee fedhaatiif abbaan kiyyaas tokkumaa miti. Tiyya fardoosaa tiyya. Amma keetiin mee dadhabeetiin jiraniin ciisa. Obbo abbaan kee dhufe shaayii takkaas danfisiif. Buna takkaas danfisiif akka quraana qaroo gartee hanni buna aannaniin danfisiif hanniif. Amma keetiin ciisa. Maaliif si kannaa ta'u? Anumaan fadhu yaan kara tiyya maal Hayyee deemu Abbuma kee raajeessa. kana waan irraa danfisiif. Ana yayyaamaa oola. Umaa yaatiin ati deemu raajeessa. Abbaa kee irraan fadhu. Inni irraanfadhu hayyee atis raajeessa hin qasu. Eenyu? Eenyu? Ana. Kam? Nagaadha. Fayyaadha. Maaltu si fite? Du'aan qabaate. Daa qabdaa? Nyaasi kaa. Eessatti? Nyaasi ala deemnee qilleensa furanna. Ala maal deemna ammaan tiyya mana keessa jirteeti maaltu si fite mana? Dafnee baanee deebina kaa koona wajjin. Maal akkana godhatta isaa? Ni boonta har'a? Qolleen qaanfattu saboo soomanaan illee kottu gabbaanaan hin jettu ammaan tiyya mana keessa jirti abbaan kiyya maskiita kute ammas deebi'aati deemee amman ta'a. Amma maali? Amma bahee baheen maali? Wayii silaa si shukkuma ani. Deemnee nama deebina maali? Baala kee qaanfadhu akkamitti waan akkanaa ta'e baatee ramadaanatti waan akkanaa isaanii an abbaan kiyya nama beekamaa nama kabajaa qabu ganda kana keessatti intala intala sheekaan na beekan waan akkanaati illee natti naaseen ammaan tana qaxxee taasii deema osoo ammaan tiyya gadi hin baane. Amma nu yaasi gaa hin lolini nu yaasi. Eenyu? Ayyaa qabdu. Amma deebina nu yaasi. Nu yaasi gaa. Eenyu? Maal asii godha kun? Maalitti hin beekan? Maal inni asii godhu? Kana harkaa baafate ani silaa ilkeen isa nyaadharrayi. Qaama qaanyeessu wal deddeebisa haa qaanyeessu kana isa beektaati akkana kana baalagee Haysi haa harkifata ammaa asitti. Abbaan kee ol amma kam jaame sila akkasi si arge. Kana baalagee ijoollee ammaa baalagee illaa mana namaa dhuftu. Kana iyyaalloo mataa jala haaddattee deemta mataa ciraadhaa sana. Waan akkanaa beeknaa nuti. Eenyuuti ni beektaati. Ani akkasitti illee hin beeku garuu ilma abdooti jechuun dhageemma. Ilma abdooti. Ana abbaa baxraa ana abbaa beeylaa mana namaa namaa dhufaa kun. Hayyee abbaan kee haanu dhufu kanan abbaa keetii beeka malee namni beeku hin jiru. Haadha kee abbaa isaa nurraa hima. Ummaati abbatti ni minta abbaan ni aara ammaasi. Hayi akkamii aara abbaan ati dila si harkisu san maaliif itti dubbatin abbaan kiyya akkana jettee kana baalagee. Deem jechuutti hin Haadha kee abbaa isaa nurraa dubbatu kan abbaan nurraa dubbatu malee kanan fajeetiin ciise. Ani bar siif ulaa tumu maali ulaa kanatti turte dhalumaan ala gayyaa matu jenna gabbaasee baran. Wayi kana baala geesse kana ilma abbaan baala tu tani ramnaa koota si sidii sun malu koota si sidii sun hin jiru se walumaan ciifne malee wanni kana. Subhanallah subhanallah. Wadka galay. Subhanallah subhanallah subhanallah. Daruura fani gandi. Kumaan quraan itti dhaabe jira. Waa namni garagalchee qara'ee hin jiru. Wallaahi ni rafaniisa. Haadha farduusaa! Farduusaa! Ni raftanii haabbo? Maal haadha farduusaa akkana raftan shaayilee bunallee anaan goone. Farduusaatti ol dhufte. Kottu hoo baabaa kiyya kottu. Quraanuma qaraana irraa maaluma taateen waa salaattanii silaa. Abbo rakkoon nu qabatte har'a rakkuma jabdu. Ta akkamii hogguu jettu rakkoo Wanta jabduu. akkamii olumaan seena jeetumaan ol seeneetu Ni kuftee. maaliin kufa? Ol seeneetumaan ni rafa jeetuma namnummaan dhufee ulaa tana dadde. Ulumatee jirtan Ulumatee nyaatan. nama na Oh. barbaadu nama na barbaadu. Mee dhaabbo kasiifin hima. Hogguma ulaa teetera dadhaa namni turan. Ayyee. Keetiin keeniin laala giseen jiru. Kunoo ilmummaan abdoom iyyuu harkisuma jira. Mucootam. Fardoosaati jedhama. Akkam godhee harkisa. Fardoosaati harkisee kunoo isiin akkana harkifatti inni gad harkisa. Hogguun gabbee haaluma harkiseetumaan anis itti seene halafumatti itti seene. Silaa kan akkasii nyaadhee na harkaa fiigee bee iyyaalloon ammaa kunoo mana nu seente. Dhiiga. Ilaa mana kiyyaamu. Abbaa baala jaha. Ilmoon abbaa baati jaanii mire. Abbuma Bayya. ilaa mana Abbaa kiyya wayi waasii godhe. Baabaa maal hin goone karaa giseen deemu deemu natti hin dhiisu karaarra dhaabbatee na cinqasinitti ni sodaadhe malee har'a mana dhufee gisee ati masgiida deemtu si'a. Karaa irratti taa'u jirti ishii yaalloon dilli takka dhugaa achitti bira kute. Abbaan kee amma masgiida abbaa kee argee hin jira gabbee ishee dirqii isaa dhagaa harkisuu maan gabbaate. Akkana eddaa. Ilaa mana kiyyaamu. Kunoo ilmoon sheekaati illeen jalaan baatu baalagummaa isaanii nama barsiisuuf afaan guddatte. Ammoo saafi sharafaan guddatte. Illaa mana keenya dhufanii wanni dhufanii ulaan dadhabaniif hin qabdu gaa kana baalage abbaa isaan nurraa hime yookiin mangistii dhoyinee firraa dhoorkina waan akkanaati. Hayi. Waan baay'ee qabu baatte anaa adaba barsiisa. Kana ilmoo haybalii, ilmoo baalage, ilmoo tarbiyaa hin qabne kana tarbiyaa anaa barsiisaan jedhe. Abbaan isaa tarbiyaa barsiisutti deemi. Anaa barsiisa Ilmoo tarbiyaa. sheekaa je ilmoon sheekaa adaba qabdi baalagee seeyaan isaa wanni dhufanii ulaa teenya nu caccafaqanii sirraa fuula harkatanii dhugaa nurraatti himi. Ammaan itti himaa midhaqee. Ummaa baabaan ture maali rabshaa godhu Wayi rabshaa godhu jira maalittiin beeku uummanni kunoo baalageedha horii mana namaa dhufa abbaa keetii dhiiroo akkam godhamee kaanee Ambaa barbaadamu. bitti nimini duraa sin jabaabaan Wayi. kuyanii aaraa amma laachi dhaqee yaa'ii godhu jira kaa'imee dhayinee Yoo itti dubbatu malee waan aggayaa miti mee kan inni laallaati. Dhuftee abbaa fardoos. Wayi nuti yaada kee duunee bar dhiiroo namaa wal fixxanii uummanni gantii iyyaala suuqa kunooti kana ulaa namaa dhufanii wayi waa si godhaniif. Haybalii haybalii kabajaa warra hin qabne uummata ollaa olla jennee ollaa kanaa bira galle. Hay intalatti takalee dhalattee harka isaa mucaa isaa fadhiitoo tartiiba hin qabne saniif naaf kannitu naaf kanni gurbaa kiyya naan jaa. Isarraa harkatee fuula kana jechuudha. Dirqin namni kana nama dhufee mana nama gaafatamu kabajaan dhufee nama gaafatamu ala nama gata. Nama gad harkisa. Akkas taanaan mucaan deera ta'uu sana agartee isa saniif hin kanna. Ilmoo obboleessa keetii. Isaafiin ballama fuudha. Duraanuu ballama waliin seenne isaan ijoollee isaafiin kanna baadiyyaa kaane huccuu isa walii qabadhaa ni aana. Karaa baadiyyaa yaa. Ni aanaa kala sanumaa irra sii jira gurbaan Karaa fira baadiyyaa. keetii fuudhu irra sii jira nama diin barate. Maal jee rabbiin iji isaanii wajji wanni maalleen irraa barbaadan hin jirru. Isaanummaan diina isaanii jabeeffannaa waan irraa fe'an jiru bikkuma gaarii bikkuma diin qabutti yoo kan irra jirti malee akka inni waa akka nama kamanan namaa dhufanii ilmoo namarraa gad harkisani. Kuni waajjiruu meeqa? Huccuu isa walii qabadhaa. Intalatti Walii qabannaa. walii qabadhaa. Aruuzatti aruuza ajaa'ibaatiin si godhachi. Heeri. Tamaam warra keenya bira si geessee akkoo ta'e bira dheeyitee achi teesse inshaa.